هيا كم جرت أورمو فيا نجاك أبدو نجاي نسمبل هذا نجايني ربي نجاي نورمو ما يسوي لنا جراتو بكجرتن شوفتي حاجة جبون دابتوتي إنه ما ددبنا فودات أناني سربا البراتكو رب رحمتها قولوا في قال ما أدا تينيا قال ما أدا كينيا إيقاسينا تينيا كاللجتكم ما هندين بلي سما فان أورمو هندي أورمو ما خجئ واحد دنيا دتشيسا سربيهون مالف همنيتي تينيا توكم ما خينيا هندين كينيا مو أورمو ما خينيا namni tokkummaa qabu waan cufanii qabaa jechuudha. Maaliifin kana jeeseetan sabni tokko gaafa banaan hedduun gaabbiin hedduun keessa jiraatu rakkoo isa keessa jirtu gaafa furatuu dadhabu garaagarummaa isa jirtu gaafa dhiphisuu dadhabu ilaalcha siyaasaa hedduu isaan uummata tokko jidduu jirtu gaafa keessummeessuu dadhabu maal taha hantuu taatu leenca lallataa jechuudha. Adurreetu qeeransa lallataa jechuudha. Akkas taane maaliif nuti Oromoodha biitti waliin qabnu Oromiyaadha dhiini keenya tokko eenyummaan keenya tokko qubsuma addaarraa jiraannu malee hortee abbaa tokkooti jechuudha. Horteen abbaa tokko ifii waliin mari'achuu hin danda'u garuu diina wajjin mari'ata. دينا وجوليف قال إفي ساتي ولي قالون دندو مالي في خجو هو قاهدو قافي نتها إيجا دينا سيمبل ليس جو جولي قالت دينا أورمونو بيانك أبو أوروميانو بيتينيا دينا جوجين والتجيد كرتيسي مريات Oromoo dha wajjin akkamii waltajjii takka irra teessee mari'achuu dadhabda. Yoom Oromoo keessatti garaagarummaan yaadaa kabajama. An dirqetti yaada nama biraa fudhachuun irra hin jiraatu. Yaadaan qaba jechuudha. Garuu yaada nama sanii keessaa yaada naa ta'u yoo jiraate niin fudhadha. Yaada nama sanii kanaa ta'u fudhadheen kiyya kaniin te amanu sanii wajji waliif fidaa jechuudha. Yoo nu lameen walit dhufne hoo yaada keenya lameen wal bira finnee atiis kee aniis kiyya nu lachuu waan saba tokko taaniif uummata tokko taaniif Oromoo taaniif biyya taqqabnuuf yaada lameen wal bira finnee kunnu miidhaa kunnu miidhuu jennee khafeenu keessaa fudhannee karra walii gallu hojiirra oolchinaa jechuudha. Garuu Oromoo keessatti yaadaan deemuu yoon fudhanne ati diinaa jechuudha. Yaada kiyya in fudhattu taanaan ati baduu qabda. Lakki yaanni kiyyaas bitamaadha yaanni keetis bitamaadha. Ammoo si biratti. Alagaa biratti immoo yaanni keenya lachuu kanuu gaarii akka diinaan laalamaa jechuudha. Diina yaada keenya san akka diinaan laalu wajjin teessee afaansaa cabcabayxee hojii haasoftaa jechuudha. Oromticha hojii haasa'uu hin dandeessu, Oromtittiidha hojii haasa'uu hin dandeessu jechuudha. Wanni ati Oromoodha hojii haasofte dhabduuf wanni ati Amaara hojii haasofte argattu maali? Wanni ati Amaara hojii haasofte argattu tokko identity kee dhabda, lama biitummaan sunuu teetii miti warra siin jiru, sadaffaatu hin jirtu warra siin jiru jechuudha. Ka Oromoo kunoo let it be anybody. Angoodha kanarratti anyway namni ka siyaasaa dalaguuf angoo siyaasaa dhuunfachuudhaaf. Angoo siyaasaa kanarratti compromise walii godhanii wajji wal mari'atanii taa'anii amma kunoo it is good thing akkamma abaa ofii kaafaa'oon opidiyoon gawaan dabrarraan bartu isiin hin xaharamtu akkamma abaa ofii kaafaa'oon xalayaa barreessanii rakkoo Oromiyaa keessa jirtuuf hatattamaan marii godhuu qabnaa ka ja'an kun silaa amma opidiyoon nama mataa qabutee nama sammuu qabutee yaada eebbifamaa akkasiisan fuutee rakkoo Oromiyaa keessa jiru furmaata kanniti jechuudha. Maaliif OPDO tanaatu OPDO makalee Tigreedhaa hojii turte jechuudha. Tigrumaa bakka irraa ka'ee OPDOon dhuftee malee jijjiiramni dhufe hin jiru jechuudha. Because
jijjiiramni keenya bakka itti hijack ta'e qabaa jechuudha. Bakka itti kufe qabaa jechuudha. Amma akkana kufee dubbanne qiyaamas nama buutu hedduudha jechuudha. Hedduudha jechuudha. Garuu namni dogoggora kalee dalagerraayi arra waa bara dogoggora kalee godhe dogoggora akka kalee sanitti kaan hin deebine arra maaliin godhuu qabaa jeettu dogoggora san caalu seenaa jiru jechuudha. Dogoggora san caalu seenaa jiru. Maaliifin kana kaasuu barbaade amma naannawa baha Oromiyaa waan deemu jiru ni agartan waa'ee saaminsa lafaa cabinsa daangaa odoon ta'in saaminsa lafaatti deemaa jira jechuudha. Saaminsi lafaa kun bifa lamaan deemu jira. Tokko karaa Ogaadeniin deemu jira, tokko karaa Eessaatiin deemu jira. Warri lameen dhiiga namaa gannequu deemus warra lameen kanaa jechuudha. Warri hullachuu ammoo qaama Oromoo politishaan Oromoo aktivistoota Oromooti hojii ala kana hojjetanii jechuudha. Akkam fa'a akka kunoo gurbaa Dr. Ismaa'il jedhu ka warra Isaa ka miidiyaa Amaaraatti irra deemee faannoon jabaachuu qabdu jedhu kaanoo ka akkami akka Feesar Rooblee ka warra Ogaaden kana ka Oromoonuu baroota akkanaa keessa naannawa kanan turree jedhu kanneen hojii qabsoo godhaniiti ana mirga kiyyanaa kabachiisanii jechuudha. Dura warroonni garii mirga Oromoo kabachiisuu dura mirga mataa keessanii kabachiisa. Kabajaa mataa keessanii qabaadhaa dura. Namni dura mirga mataasaa kabajeeti mirga saba Oromoo kabajaa jechuudha. Warra arrallee Oromoo rakkoo fidaa jiru. How are you going to solve it? Amma warra kan hojii hojjettan. Okay. Warri Ogaaden ilaa haga mi'eessoo gaafatan. Warri amma xixiqqoon oriituta ka ta'ii seettu kuno haga Eessaa deemu jirtu isinis akkamitti simachuu deemtan kana moka Ogaaden gaafates kannitanii kan kannees kannitanii isin akkuma waan ta'uu barbaadamu maali akkami wajji ummata Oromootiif waan ifa gootaniin qabdanii jechuudha. Maqaa Oromoo qabattanii kaampii diinaa keessa yaatan ummata Oromootiif garuu wanni takka wanni isin himtaniin jiru jechuudha. Hagam takka akka ummata Oromoo tuffattan nama agarsiisa. Hagam takka garuu namni sabaafiin qabsaa'oo jedhu onne dhawata saba isaa dhaggeeffata. Waan sabni isaa yaadu dhaggeeffata. Yoon kana godhe sabni kiyyana aaraaja isin sabumaa tuffattan walii galatti. Saba Oromootiin ati eenyu jechuun jirtanii jechuudha. Okay. Nama saba kanaaf kabajaa qabaateetu waan sabni kun jedhu dhageenya. Isin ka isinin mul'atu yoomuma faannoo fi warra gartee weerartoota baha Afrikaa irra jiru kana warra Ogaaden warra Isaa kana hojii walii gallee namicha maraataa kiiloo 4 jiru kana darbinee nuti prime minister nu godhanii isaan waan cufa control godhu nuti ergamtuu taanaafidha jirtanii jechuudha. Sammuun teessan sani maaliif fageessitee yaaduu hin dandeessu sammuun teessan shoorti memorii qabdan jechuudha. Waan kalee irraan barre akkami kalee qabsoon gufattee teessanii evaluate gootanii sochiin bara 2018 akkam taate maal goone dogoggora akkami achi keessa hojjetame akkami kun ta'uu dandeettanii gootanii iiguma teessaniif ana wajji wallole maal wajji wallole tani dhukee kaasu jirtan an hoggaa garii pointiin arku isin keessatti pointiin arku maaliif jara keenya lafee laagaa danqarte taane ol bahus rakkatte gad deebi'us rakkatte jechuudha.